Isinis ni dabarti yoo jiruun jiraatte, af tokko tuffannaa tatiyyaa teetanaa. Si haa ga'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa, jaalallee koo kanaan akka lubbuu kootitti jaalladhu Tasammaadhaaf. Tasammaa ko, akkam, fayyaa keeti? Maal taata? Nagaa akka taatee nan beeka. Tasammaa ko, baay'een si jaalladha. Akkan baay'ee si jaalladhu immoo beekta natti fakkaata. Yeroo mara si arguu, si waliin haasa'uu, si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola. Keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola. Si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama. Si dhabuun na dhukkubsa. Yeroo hedduu walii wajjin galma Abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra. Ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in, waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu, hedduu na gammachiisa. Yeroo ati nagattee immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garaagaraa deemtu, keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata. Akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala. Tasammaa koo, si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu. Otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola. Nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasa'ee nan quufa. Sin jaalladha, Tasammaa koo. Umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada. Yoon si dhabeen jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Asteer Walda Gabreelis "Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa" jettee weelliste. Dhugaadha, na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha. Yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunoo si affeereera. "Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa." Jaalallee koo Tasammaadhaaf, kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee Dhugaa Bashaatuudha. Magaalaa Jimmaarraa. Nageenyi koo kabajaaf jaalalaa karaa dambalii jaalalaa Raadiyoo Oromiyaatiin si haa ga'u. Maaloo, waa'ee jaalala keetii yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu. Garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku. Jaalleeko, ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu, yaadaan daqiiqama muraasaaf illee si dagadhees siin adda bahees hin beeku. Lubbuu ko, seenaan waliin dabarsine hedduudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u. Safuu, ni yaadatta yoo ta'e, gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle, haala gaariidhaan waliin gangalannee, wal dhungachaa osoo waliin taphannu ati jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan "Kanaan booda siyyuun barbaadu" jedheen si biraa bahuuf taanaan atis akkan aaree fi yaada keessa seenuu koo hubattee harkaan akka ani gad hin baaneef naaf ogorte. Imimmaan kees boqoo keerra gad lola'ee gad jettee miilla koo qabattee jennaanan anis dafee lafaa ol si qabe. Achumaanan ofitti si hirkise, ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee garanaa garasiin natti martee boo'icha keetti fufte. Jaallee koo, hirqifattee boo'uun kee anas na marare. Ati callisuu dinnaan anis si wajjiniin boo'e. Atis boo'icha koo garaan waan si dadhabeef ofii boo'icha dhiiftee na sossobuu eegalte. Safuu, sanaan booda anis dhiifama siif godhe, atis jecha dubbatte sanaaf hammeenyaaf akkan dubbane ammaa ammarra deddeebitee naa ibsite. Lubbuu kiyya. Garaadhaan naaf dhiifteere jettee na gaafachuun kee jaalalli keenya irra caalaatti akka lafa qabatu taasise. Kana hunda ni yaadatta jedhee yaada. Lubbuu maal kana qofa seenaan garaa nama nyaatu kan yoom hin dagatamne meeqaan meeqatu jira. Safiyyee ko anan kana yoon jedhe ati kanaa ol yaadachuu dandeessa. Jaalalli keenya akka hidda odaatti lafa keessa bittinnaa'ee akka lafa qabatee jedhu waadaa jaalala dallaa shubootiin ijaarame umrii dheeraa turu kan diigamuu hin dandeenye akka ijaarame abdiin qaba. Safiyyee namoonni baay'een akka mucaa sana jala deemti amma maal goote jedhanii odeessaa kan turan yoomu akka nu wal biraa hin deemnee fi baay'ee akka si jaalladhu hubachuudhaan amma immoo nu raajeffataa jiru. Lubbuu koo ilaalchi wal dhabdee yoomiyyuu gidduu keenyatti akka hin uumamne nan beeka. Sin jaalladha lubbuu koo gaafa waaqni jedhe gaa'illi nu jidduutti ni uumamaatii hangasiifuu nagaan siif hawwa. Sin jaalladhas jaalallee koo Safiyaa Shigdootii fi godina Arsii aanaa Honqoloo Waabeetti kan argamtuu fi jaalallee kee Muzayyan Waadeeti Asallaarraa. Jaalalli of hin tolu. Jaalalli badii namatti hin lakkaa'u dhiifama namaa godhaa jedhama. Dhugaadha. Kun marti dhugaa ta'uusaa kanan bare garuu namarratti osoo hin ta'in waan anarra ga'e irraa ka'eeni. Ballaxa. Hedduun si jaalladhe. Jaalala ijoollummaa mi'aawaa sana waliin dabarsine. Hankan uffata koo gatuttan jaalala keetiin maraadhe. Amma maatiin koo na jibbanitti. Otoo haala akkasiitiin jirru waan hedduu narratti raawwatte. Ballaxa. Bakka guddaan siif qaba. Baay'een si jaalladhas. Si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu. Ati garuu kana mararraanfatte fakkaata. Anarratti dubartii biraa jaallatte. Haa ta'u erga sitti tolee waan gaariin siif hawwa waan ta'eef waanuma jaallatte godhii jedheen si dhiise. Amma immoo waliin galle fakkaata gargar baatanii anaan dhiifama gaafatte. Waanan baay'ee si jaalladhuufan dhiifama sii godha. Si dhabuu waan na dhukkubsuuf si jibbee osoo hin ta'in otuman si jaalladhuun si dhiise. Sababaati nama biraa jaallatteen. Amma garuu badii kee amantee dhiifama yoo na gaafatte maalan godha? Onneen jaalalaa kana dura siif banamte nama kaaniif cufamtee jirti waan ta'eef suma qofa keessummeessiti.